Ashama harka fune hordoftone abdu mobile app jira jirtanu dikhesanu bagajira tam bagara debi dangara chara lak yarftan warar jal kabaru fta yojira tarabdu jira abdu mobile app subscribe gora mati khena tibala man sinin jira arame wa murte so takachula wa facebook rati abbaan barbaade aka facebook keessan isin jala hagodu hatu hindandene fakena fna monne dum page gurgudda adda facebook rati fayedamtu yokina mo facebook marayitu chula data yero era itfayeda majitan raqabda wantefi social media harti yero facebook ni nama hata monne heddun yero dubbatan agartan jirtan jereti yada aka facebook ke namni tokko hagodu hindandene hatta yo baswordi isa argatee yu yechula aka charrayo baswordi argateyu aka namni hatu ndande namduro ahe fakkena flakofsan authentication jero tokko amduro yero turtu takasin barsi setin jira sunille namote heddu kesatu jolle biya araba kesa jirtani wari gartee lakofsa mattawqa kesanin himbitini aka smore yero garabiya titigaltani aka siraksatu rekesan nafi maturtani chula lakofsa alatti facebook ni charra heddu kanna magudu lakofsi sun dugada yero fakkena lakofsa tokko sijala badi lakofsu ndirqa mattawqa keti yon jiranne yo namni sun lakofsa san argate abbala kofsa san qabutu facebook san qabaje chuni danda ham odo siar kajiru yechula ama kuna kasimi ti yechula abbaan barbaade kan sijala hagurun danda ne baswordi argate yu sanin sin agar si saychula asuman worro ne mugarte wahe barum sa malif di stranjetani abba gada barin torattin dif ne yero di hotti nin e gala haga garte youtube sun verify nata uf posta war youtube na ergani na birangen sanin e gutti jira verify gureti acirati balina sin barsisa posta tuna jala ture sababa corona tina tifakata yero di hotta cira balina sin barsisa chuda tole aye duba facebook ke sanama akata ngoru kana kufana jala dim tani tiko tanje chuda abban barbaade isin jala hatu hindandahu ye chuda tole aye facebook ke nyarani senna warri ammo duran akacara lakof san bantani jirtani le chuda lakofsa keessan san keessa baftaniti garanati jijjiirattu jechuudha lakofs wari lakofs keessan shakira qabdan sin jechuu barbaadeti wari mattaawqaaran hin bitatin keessattu yoo gara gabiyyaa galuu barbaadan bakkuma feetan yoo jiraattan jechuudha tole ayye facebook ke narani seenna facebook ke nyarra eega seenne booda karaa harka mirgaatiin tan jirtu sarara tuttuqaa tanarratti tuuna jechuudha sarara tuttuqaa kanarratti yeroo tuune jala kanarratti qasho oloofne setting inna biraa viistetti tujira isii tanarratti tuuna sambora setting gubbaa kana jira isii irratti tuuna jechuudha teqqashuma jala kanarra kuno security tujira security inda login tujira isii tanarratti tuuna eega isii irratti tuune kuno two factor authentication tan amma duru isin barsiisee jira waa heela koofsaati walqabate jechuudha isii kanarratti tuune eti duba haala kanaan jechuudha kan dhufu carraa sadiin kenna kan jiddu kana rayo jiraate ke sallakofsa duran ittibanattani yo jiraattani irratti gattu itaniti of gootani cuftani yechura lakofsa duran ittibantan yo namni najala to akka garte lakofsa kana ratti message na dufu jirani kade kasin ittibantan san irra cuftani ti mal gootani yo asira jiraate yechura kan gubba kana ratti authentication app kana ratti tu itaniti continue tajala tana tu itani yechura yero continue gootani isin kajala kana ratti tu itani ifaba asirati ega tu ne continue gona chula ega continue gotani boda chula kuno as isini dufa yechula yero inni arma isini dufe baka parkode injirtu jala kanarati yechula kuno gubba kanarati google jedeti kara google tinu ajajaje chula duba malgona jala kanarati amma carratu otu jirami duban google kanama wan ojefecha akkanu maddi fanne ke sabana yechula ke sabane ti play story dai na google inni banu san yechula yo iPhone tatika iPhone ke sanira sintani bufattu war Android ambo Play Store ke sabu fattu yo computer ta ambo Google ke sabu fattu chuda wan hundara tuni jira computer iPhone fi Android hundara tuni jira chuda tole haye asiratti amma fakkena mal goda na ma Google antatike tarjireti katabaje chuda kuno isakana chuda Google isakana Google authenticator yetin isakana yero katabdan jalqa barat isini fida jechuda isakana rati gatuke install gode woni hojjanne isin agar si sa jechuda bai tokko security da hatta baswordi go argatu kanam tokko isin jala tuko hindandau yokin ammo facebook ke san serun ndau yo baswordi argatayu isin jere etin jira amma application ichi ega gadinu fbu e boda application oso himbanin facebook ake nabira demna akasin arkawlin doina application himbanu yechula facebook refu bakka itidi fanneni ara sanjire tiyada bakka facebook asaniti debineti continue tetsu tajarata na yechula isita continue mitidi fama isita na yechula seta app tetona ratti on tetona ratti tuina yechula yero asirati tuine hala kananu dufa jala kanarati get start ratti tuina ammas jala kanarati tuina yechula hala kanani jala kanarati amasanitu ina jala kanarra amalle nitu najachuda ega allo yenne hayya makene ne fi boda
allow gootaniiti irra of duuba deebitan san booda maal gootan okay kajedhu kan agarsiisu mixaan jechuudha. Koodii tana osoo gaaddidduun fuula duraatu hin deemte hin dhumne akkana gaqqabdanii teessanii gaqqabdanii amma as keessaa baatan daftanii jechuudha. Gaaddidduun sun osoo hin dhumne daftanii godhuu qabdan. Feesbuukatti deebitan amma appilikeeshina keessa seenne asirratti deebitanii asirratti gaqqabdanii sokondii takkaaf teessan jechuudha. Peestii gootanii koontii tajaajila kanarratti tuuxanii jechuudha. Yeroo isin haala kanaan tuuxanii dhuguma waan kana kan hojjetaa jiru sihii kan jedhuudhaa fi baaswordii feesbuukaa si gaafataa jechuudha. Baaswordii feesbuukaa kiyyaatiin itti galchaa jechuudha nama. Kuno baswordi kiyya itti galcheetiin jira jechuudha. Maal godhama kontiinii kan jedhu kanarratti hin tuqaa jechuudha. Yeroo kontiinii irratti tuqe amma gara akkaataa niitoorkii keessaniitiin jechuudha maal naa godhama veerifaayi naa godhaa jira jechuudha. Sakuriitii isaa naaf eegutti jira jechuudha. Asirratti tarii isin jalaa turutu mala akkaataa niitoorkii keessaniitiin yeroo garii ammoo inni turaa jechuudha. Yeroo inni ture maal gootan amma isin fakkeenyaaf amma akkanatti godhee jiraami feesbuuka kana amma. Akkana godheeti keessaa balleessee haaraatti seena feesbuuka osumaa inni ookee hin galiin osumaa inni barbaadu jiru jechuudha. Ammas deebisee achirratti tuqa feesbuuka irratti tuqa isin jechuu barbaadeetti karaa yoo isin akka tasaa isin dheerate yeroo garii inni dheerataa jechuudha. Achumatti deebi'a ammas feesbuukuma siitingii deebi'ee seetingii tuqa sakuriitii irratti hin deebi'a bakkuma reefuutti deebi'a jechuudha amma attaantikeeshinii irratti hin deebi'a kunoo. Appitee turatti ammas kontiinii godhaa jechuudha. Kontiinii yeroo godhe ammas kunoo haaratti ammallee irra deebi'een godha. Ifaami isiniif akkuma reefusanitti ookee godhe ammas kunoo tana maaliifi fakkeennaa fi yoo lakkoofsi surreefuu na jalaa dhume gaqqabee sokondii takkaaf ta'a dafee as keessaa baheetti daftanii godhuu qabdan ammoo maaliifi abdeet sokondii sokondiidhaan ta'a jechuudha. Amma baaswordii isin hin gaafatu waan ta'eef kontiinii gootan jechuudha ammallee. Kunoo amma. Raayitii naaf ta'ee jira kun akkuma agartan kana giriina naaf ta'ee jira daangudhaa jechuudha. Abbaan barbaade hattaa yoo baswordii kennitaniifillee abbaan barbaade seenuu hin danda'u jechuudha. Koodiin sun sokondii takka takkaa jijjiiramti isinuu daftaniiti qubaan irra qaqqabdanii yeroo jettan dhufumaaf isaatiif quba keessan irratti koppii isiniif ta'a gabana feesbuuka dhuftaniitumaan peestii irratti gootanii jechuudha sokondii takkaaf bakka koo qaqqabdanii jechuudha. Amman tana kun haala agartan kanaan. Halluu giriina naa ta'eeti sakuriitii naaf ta'eeti jiraa jechuudha. Duuba eeginni haala kanaan sakuriitii naaf ta'ee booda amma mee fakkeennaaf amma teleefoona biraa irraa mee amma waan isin ajaa'ibsiisu teleefoona biraa irraa seenee isin agarsiisaa jechuudha. Feesbuuk teleefoona biraa kiyyuma kan harka jiruuni kompiitaraa ta'uu waan barbaadeen jechuudha. Tole hayyee amma fakkeenyaaf maal godha duuba feesbuukuma fakkeennaaf amma loog awut godhame. Log out irratti tuqaa haala kanaan jechuudha irratti tuqaa log in godha. Egaa log in yeroon an godhu koodii na gaafataa jechuudha. Amma yooniin koodii kana asirraa kana itti godhuu baadhe. Anuma bira taa'ee yoo fakkeenyaaf baswordii argatee abadan seenuu hin danda'u jechuudha. Koodiin achirratti naaf ergame jechuudha. Egaa koodiin achirratti naaf ergame dafee maal godhaa koodii san dafee itti guutaa jechuudha. Amma akka kareefuu achirra gaqqabee koppii godhuu hin danda'amuumi dafee achirraa laallachaatiin itti guutaa jechuudha. Abbaan barbaade feesbuuka keessan seenuu hin danda'u jechuudha. Akka ajaa'ibaatitti isiniif galee jira jedheetii yaada. Ani abduudha. Abduu moobaayil appiraayi hanga koppii biraatti walitti deebinutti nagayaana tura. Yookiin hojjettu yookiin baladdu dameen irraa tokko filattu musluqumaarraa fagaattu.